Luku luku jedhaniituma ajandaa sii facaasan ammaas lukkuudha kalaas birrrr jettaniituma kana jala fiigdanii jechuudha. Ajandaa sanuu ajandaa beekumsaa osoo hin taane ajandaa wallaalummaadha. Siyaasaa bilchaataa osoo hin taane amma cimina siyaasaa keessanii osoo hin ta'in kufaa siyaasaa keessaniitti argisiisaa jechuudha. Waa hundaan. Yaada yaadaan moo'uu yaadaan wal dura dhaabbadha. Yaadni yaadaan mootu ebelu Khadiir ebelu moosisuu ebelu ebelu Khadiir moosisuu takka Abiyyi Jawaar moosisuu Jawaar Abiyyi moosisuu fi maarriyyoo kanaami kun hin jiru inni kanaa dhaabe kana. Hin jiru inni kanaa addunyaa tana gubbaa. Ummata Oromoo moosisuu irratti yaada ummata Oromootiif ati qabduutu madaalama qabsoo keessatti. Ilmaan Oromoo kana akkamittiin jijjiiraa? Hospitaala kanaatiin dhaabaa biyyi Ameerikaatiif Ingiliz akkasi. Teknooloojii kanaatiin fidaa. Ummata kanaaf kana kanaan godhaa, ummata Itoophiyaatiif kanaan godhaa. Ebeluu ebeluu jeesee ebeluu ebeluu jeeseedhaa miti tun. Wal ajjeesuu waan himanii miti yookaan siyaasaa ta'uu hin danda'e. Ammas borus numaan jedhan. Onnee guutuudhaan. Kufaatii siyaasaa keessantu mul'ata malee ciminni siyaasaa keessanii tasa hin mul'atu. Tasa. Kufaatii guddaan tokkummaa dhabuudha. Wal dorgomuudha naatu caala naatu caala jedhan. Qophaa'uu dhabu osoo qophaa'ee riqicha cahuu yaaluu uummata Oromoo sobu Ummata Oromoo dallaaluu, ummata Oromoo mataa coruudhaan dhamaasuu, ummata Oromoo tasgabbii dhorkuu. Yeroo takka jaaruu, yeroo takka diiguu. Dantaa sabaa dhiisanii dantaa dhuunfaa fi jala godhu. Abukaatoo mirgaas mirga sabaa ta'uu dhiisanii abukaatoo mirga ofii lubbuu ofii ta'uu. Kanatu ilmaan Oromoo dhadhamaasee waa hedduu dubbisaa jechuudha. Ilmaan Oromoo hunda mataa maraachee jechuudha. Rakkoon hooggansaa. Kana Poointiin xannachi guddaan ilmaan Oromoo waa hunda maraachee kanatti oofu. Xiqqaa guddaa kana goggodhe kun. Akka dhibee isaaf irraa hin dubbanne godhu. Yoo dhibee isaa dubbate wacu. Mirga dhorkaa uummata Oromootiif qabsoo jechuun hin danda'amu. Gaafii inni gaafatu dhorkaa ilmaan Oromootiif qabsoo jechuun hin danda'amu. Yoo gaafii gaafate arrabsaa ilmaan Oromootiif qabsoo jechuun hin danda'amu. Ilmaan Oromoo jaalanna jechuun hin danda'amu. Gabrummaadhaaf qabsoo malee. Diinummaadha malee. Kanaaf dargaggoo fi shamarran gaa hundi keessan dhaabbattan kadiiroo keenya jettanii hundi kutaa 11 maraatanii huccuu darbitanii miti abshirnaa ja'a gaa bakkaan isinii himu tana jirti. Ani ilmoo haadha abbaa kabaju. Kabajaa isin barsiisu jechuudha. Ani ijoollee tapha taphaatii miti. Tapha taphatti hin jiru. Wanti tokko illee kan inni tapha taphaa godhu hin jiru. Gaa hunda siin akeekee si garsiisa. Diin rabbiitis ka haqiiqaa saniin si garsiisa. Teknoolojii ta dhugaa san qabsoo ta dhugaa san. Eenyummaa jaalalaa eenyummaa biyya fi ta dhugaa san. Kijibaa fi jinnichaan kan beeku. Fakkeessuun beeku. Fakkeessuufis hin ta'u. Kanaatu gaa nama hunda biratti injifataa si godhaa jechuudha. Xiqqaa guddaa biratti shamarran hunda biratti dhiira gentle hoggaa taate protocol hariife jechuun isa kana. Haa bishaaniin mataa jiifatee kanumatti ofuun fuula deemuu miti. Dubartii hariife jechuun dhiira hariife jechuun isa akkanatti yaadu staayilaan ka yaadu akka addunyatti ka yaadu amuumaaniiti loof ka jiru. Biitii tun na leenjisutti jirti. Ati biyya takka irratti mootii ta'uudhaaf kiristaanaafis muslimaafis waaqeffataa fi adii fi gurraachaafis bineensaa fi mukaafis dachii fi samiifis mirga walqixa kabajuudha qabdaa jechuudha. Tajaajila uffatuufis tajaajila hin uffanneefis kan amananiifis namuu mirga isaatti itti amanuu qabda. Yeroo san mootummaa godhanii si kaayanii jechuudha addunyaa bakka feete irra si muudan. Kanaatu nama gosoota akkanaa kanaatu mootummaa ta'uu danda'a. Nama yaada ifii qofatti deemu osoo hin taane nama yaada namaa sheeriingi godhu gamtaa nama nama jaaruu qindeessuu danda'e. Mootummaa jechuun nama tokkoomi. Namni tokko mootummaa akkamitti ta'a? Aalama guutuu qabee deemuu danda'uu qaba. Yeroo hunda wanni si garsiisu isii tana. Ta kiristaanaattis akka kiristaanaatti, ta musliimaattis akka musliimaatti, kan guraageettis akka guraageetti, kan tigireetis akka tigireetti. Amma Tigreen gocha hin taane abbootii tiyya irrattis narrattis godhan akka wayyaanetti. Ani immoo hedduu isaaniiti ni leellisan laaf Tigraay people sin jaa. Warra Amaaraa akka malee abbootii tiyya godhan warri qabsaa'ota isaanii sirna Amaaraa sirna isaanii sanii malee sirna Tigreeti malee uummanni maal godhe? Akkanatti yoo isaan jibbaa Oromoon ni ceesisaa hin ceesisu. Siyoon ni moosisa moosisu. Sammuu keenyaan bal'annee deemuutu nu moosisaa jechuudha. Waan hin siimu dhaggeeffadhu. Namni nama keessa jira namni nama hojii jiraata. Hararii akka hararummaa isaatti, Guraagee akka guraagummaa isaatti, Silxee akka silxummaa isaatti, bineensa akka bineensummaa isaatti. Hundaaf mirga kabajjee jiraachuudha qabda jechuudha. Hundatti gammaddee. Ana qofatu jannata seenaa. Kan biraa azaaba seenaa. Rabbiinuu kana hin jenne kaa. Ati sirrii ta'uudhaaf ragaan ati sirriidhaa maali? Kan biraa sirrii ta'uu dhabuudhaaf ragaan kee maali? Hin qabdu. Kanaaf Rabbiinuu hunda gartee uummateeti sooratee nyaachifataa jira jechuudha. Waluma qixa duutaa waluma qixa kaata. Qooddaa situ uf jidduutti fiti. Waan Rabbi sodaanneef. Walillee sobnee Rabbillee sobnaa jechuudha. Warri guddate yoo xayyaara akkasitti samiirra garagalchaa jechuudha. Amrii meeqa addunyaa tanarra taasisee jechuudha. Ajandaa beekumsaa jala fiiguu danda'e. Shamarran biyya tiyyaa kabajamoo. Jechoota jajjabaa yoo jaalala taate jechoota jajjabaa dubbadhu. Siifin kaayaa jira. Daansii yoo dandeesse daansii dhugaa. Siyaasaa yoo dubbate siyaasaa jechuun attummaa jechuudha. Aannan gurraacha diimaa jedhanii si amansiisu jechuudha. Dubbiin Oromoo dubbii mirgaati malee dubbii siyaasaati miti. Gaafiin Oromoo gaafii mirgaati malee gaafii siyaasaati miti. Gaafiin siyaasaa wal soquudha. Dubbiin Oromoo dubbii wal sobuuti miti. Haqa isaati. Oromoon namatti hirkataa ta'uu hin qabu. Oromoon mirga isaa gaafachuudhaaf naqa Kadiir keessaan gaafachuu hin qabu, Jawaar keessaan Abiyyi keessaan gaafachuu hin qabu. Akka sabatti if dandayaa ta'ee gaafachuu qabaadha Oromoon. Dhugaadha. Akka sabatti of ta'ee gaafachuu qaba mootummaan isaa malee nama biraatii miti. Gaafii ta'e nama keessaan gaafachuun maali? Mataa keetiitti akka sabatti of dandeessee strong taatee dhaabbachuu qabdaa jechuudha. Dhaaba siyaasaa keessaan gaafachuu hin qabdu. Akka Oromootti gaafachuu qabda akkuma faranjitti. Faranjiin akka faranjitti uummata ta'ee gaafataa jechuudha. Arabni akka Arabatti gaafataa jechuudha. Hindiin akka Hindiitti atis sanuma ta'uu qabda jechuudha. Saba strong ta'e kan hirkataan ta'in mirga kan keetii fi fedhii kan kee dantaa mataa keetii hiree mataa keetii ifiif murtee murteeffachuu qabdadha. Eenyumaa ofirratti mootumsi mirga keetiif jechuudha. Oromoon akkana ta'uudha qaba. Saba fi gaafii nama gaafata. Abbaa fedhe addunyaa gaafachuu danda'u. Saba akkanaa kanaatutu mo'ataadha. Yoo gaafii kan kee anummaan sii gaafatte anuma yoo mala gaafatte ana rabbi godhattee deemaa jirta kun hin dalagu obboleessa kiyya. Namni nabi mala hin gaafatu. Rabbi mala gaafata malee. Rasuulli rabbiitiis rabbi akka mala gaafatan nama namaa hime mootummaa rabbii akka gaafatan akka rabbiin bulan namaa hime malee akka isaan bulanii himi. Waan rasuulli rabbiin godhin hin godhu jechuu keenya. Kiristoosis kanuma nama ajajanii jechuu. Dhugaan ifani mi'aawa eenyumaaf gala jechuudha. Nu qofaatu Nama Oromoo qofaatu namaa jennee kabiraa namaa miti jechuu hin dandeenyu. Itoophiyaa qofaan namaa kabiraa namaa miti jechuu hin dandeenyu kun seera rabbiitii miti. Oromoonis nama, sabaa sablammiin Itoophiyaatis nama, Itoophiyaanis nama, Afrikaanis nama. Naajeeriyaa hoo kam goota? Saawuz Afrikaa, Keeniyaa fa'aa hoo kam goota? Masrii fa'aa hoo, Morookoo fa'aa hoo kam goota? Awurooppaa fi Faranjii hoo kam goota? Kun namaa mii? Kun gabroota rabbiitii miti? Si qofaa? Laa addunyaa hundaa wajji walii galtee jiraachuu qabda. Namni namaa wajji jiraatee walii galee jiraachuu danda'u beekumsa gayaadha qabaadha. Kana beekumsa kana dhaloota dhaalchifna. This is good ideology, memorial matters, visualize, act locally, think globally books. Wanni hangammatti siyaasa. Afaan Oromoo beekumsaa miti jechuu hin dandeenyu afaan Oromootiin hin sii fida. Akkuma afaan Arabaa beekumsatti isaan caalaa beekumsa kunis. Afaan Oromoo nan haasa'u kun kan ilmi namaa haasa'u kanaan garagara. Dhimmi kiyya waa'ee xiqqishaa ammaasii nama waloluu waa'ee kanaatii miti. Dhimmi kiyya hedduu guddaa sadarkaa addunyaati. Kana beekuudha qabdanii jechuudha. Kana irratti gaa gufuu gufaataa jira jechuudha. Beekumsa hoggaa gaffidde rasuulinis maraataa jechuun waan jiru jechuudha. Ambiyaa hundaan maraataa jechuun waanuma jiru jechuudha. Beekumsa waan hin beekneef. Bayaan garaadaa abshiir. Kanaaf humaanitii keessa seeni. Gosa keessaa bahi. Gosa keessa seenuurraa immoo mana fincaaniitii gad tahuudhaan ka rasuulli kaayan. Yoo nan amma gosaa baluuti jee gosa wal ficciisiisu taatee miti. Kanaaf an nama yoon jee inumaa'uu nama jechuu dhiiseetiin guyyaa san an sareedhaa gosti tiyyaa jee lafa kaa'e. I am animals. It's truth. Anwaar keenya kabajamoo kun Anwaar na beekan. Kawaaqoo guutuuti kun. Ana maluma kiyya waan inni isin sobu qabu waa takka hin godhu miskiinticha rabbii ta'uu naaf ragaadha sabni kun ana. Mana kiyya akkaan gadi hin baane gassi baafne yoo jaan gadi hin ba'u an. Kabajaa teessanii ni eegaa jechuu. Maqaan kiyya maqaan kee waa'ee kiyyaatiin akka maqaan isin hin tuqamne. Biyya tiyyaan eegaan. Sanyii tiyyaan eega maqaan irraa eega. Bilisummaan duraa isii tana. Akka isin gadi hin xiqqaanne. Waa'ee kiyyaan walli isaan abaluun keessan guddaan nun akkanatti wanta je'ee maal je'ee an tokkummaatti si yaamuuf hin bara miidhame malee waa takka hin taane boo'i waa takka hin dhabne bara boo'i. Kun badiidha. Dhalo isin isinii galuu baatu dhaloota keessaniif ni galaa jechuu. Kaleessaa sosumaan akkanatti dafquuti. Har'a geessanii jechuu ammas numaan dafqa kaa. Hanga lubbuun na keessaa baatutti. Meeqaatu itti bade waan namni meeqatti badeen fuudhee deemaa ni jira. Faca'ii siin ja'a. Tokkorra goreetiin tokko dhawa. Kutaa fi gandaanii wal si nyaachisa. Kana barbaadda. Siyaasanii wal si nyaachisa. Addunyaanis si diiga. Hay. Si kam jettan? Laal. Shamarran biyya tiyyaa xiqqeessuun qaba, dhiira biyya tiyyaa xiqqeessuun qaba. Manguddoo biyya tiyyaa xiqqeessuun qaba. Haawwan biyya tiyyaa xiqqeessuun qaba. Kana godha ammas uummata kanaaf hin qabsaa'aa inni taati. Qabsoon jalqabaa ifirratti qabsaa'uudha. Nama if moo'eetu nama qabsaa'ee moo'a. Nama if sirreesseetu nama sirreessa. Hinaaffaan wal xiqqeessuun sadarkaa guddaa namaan kennitu. Sadarkaa xiqqoo gadi galoo nama gooti. Dhukkuba walitti hinaafuuti tan gosaan nama cirtu. Walitti hinaafuu tun immoo azaaba rabbii isin galchiti. Xiqqarraa hanga guddatti walii hinaaftan. Seera rabbiitti seegaa. Ni miidhamnee qofa osoo hin taane rabbiin maal gooneeti nu miidhee jaatiif irraa qoradhaa. Hamileen hin oofamin, hamileen namaa isin hin oofin. Namni harka isinii dha'uun isin hin oofin. Tilmaamaa yaada tarkaanfadhaa ofiin oofamaa. Rabbiin namoota ofiif mana tolchee adda kaa'e, sammuu tolchee adda kaa'e. Nama hamilee namaatiin oowwee nama hamilee namaatiin qabbanaa'u hin ta'in. Addunyaan akkanatti moote hojii qofa irratti xiyyeeffadhu. Nama hojii maallaqa money is power, power is money. Namni maallaqa qabu bilisoomaadha. Bilisummaa yoo baanan aannan samii siin roobsitu maallaqa samii siin roobsitu waan dalagatte qofa. Maallaqa qabaannaan qabeenyaan guddannaan addunyaa tanarratti ati bilisoomaadha. Akkuma Alaamuddin, akkuma Yaadataa, akkuma Bilgeet, akkuma Maark Zuckerberg, akkuma Alibaabaa. Gajjii icciitiitti dalagi. Seeraa fi heera dhaloota qabu ta'i. Siin akeekutti jira jechuudha. Seera faca'een sii kaayaa jira. It is law books. Biyya guddoo alama kanaatiin ta'an. Alama kana hunda irratti aangoon qabaan. Amma paaspoortii kiyyaa namni aangoo qabu hin jiru. Anjara kanaa wajjin dabballeedhaan siin jee. Azaabaan seenaa dabballee isaanii waan hin ta'eef. Dabballee Ameerikaa waan hin ta'eef. Dabballee Ameerikummaatiin siin tajaajilaa jira jechuudha. Dabballee isaanii bara meeqaan hojjedhee jechuun namuu na beeka. Ameerikaan tarabbiitii miti biitii biraa tarabbiitii jechuun ni danda'ama. Diin rabbii keessa ni jira hin danda'amu. Rasuulli rabbii hundaaf rasuula. Kiristaanaaf rasuula, muslimaaf rasuula. Rasuulli rabbii muslima fitti qabee kan amane fitti qabee kan amananiif irraa achi qabee miti rasuulli rabbii. Ka warra amananiif bakka guddaa kannee booyu. Akka argataniif. Rabbiin sii kanne sun sirraa fudhatee nama biraatii kennuu danda'a. Warra hin amananiitu nu caalaa warra amane kana caalaa jiraa hin siin jee hojiidhaan. Mo'amuu keenya naman badii balleessuu keenya naman. Badii balleessinee akka xayyaaraan tumamne hin amannu. Nu gubanii malee. Laa ilaaha illaa anta silaa amanne laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin jenneeti akka nabii Yoonus baaraan liqimfamee qurxummiin liqimfamee sani jalaa baanaa jechuudha xayyaara tumaa tana jalaa. Akkana nu fixan nu fixanii isaanis dhuman jenna malee no. Nus ka dam godhe sanis ka dam godhe rabbi.